Tanuma ta biroo hin jiru. Ishaati. Hayyee galatuma. Another gaafii qabaa. Ani gaafii qabaa. Connectioniin keetuu hin dalagu, gaafii maal qabda wannaat? Si ergine maan deebisne kara. Ishi. Faisal. Assalaamu alaikum. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Ibsishaa, akkam, nagaa fayyaadha? Fayya wallahi. Salaamu alaikum. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Ibsisha, assalaamu Nagaa alaikum. wallahi ibsa. Waalaikum salam. Maafiyaa. Bannaati keessa. Maa itti kasna? Fayyaadha. Fayyaadha, gara gaafiitti socho'e. Banura networkii kee sirreeffadhu bitaa. እናንተ እሺ galma. Salaamu alaikum. Waalaikum. Akkam Ibsishaa, nagaa jirta? Jirra wallaahi, fayyaa akkamati. Nagaa wallaahi, gaafii nan qabu. Takkuu mana feemosa takkaa hin seenne, gaafii namni qabu jennaaniin mana kana seene, garuu galata guddaa qabda, sin jaaladhaa, guyyaa baay'ee yookiin mana kana jalallee hin taa'a. Ima argalle seenuu koo keessatti hawwii naaf ta'e akka tasaa ta'e, dhugaa rabbii galatoomii mana kee seenuudhaaf tanumaa wanni an si dhaamu jechuu barbaadeeti Ibsishaa, dhugaa rabbii. Thank you, galatoomatillee rakkoo. Waanuma si jaaladhuuf hawwii kee keessa ture, wallaahi dhugaa rabbii hawwaa ture mana seenuudhaaf. Ta akkasiitti siin jedha ishee. Gaafii biroo qabu, dhugaa rabbii. Galatoomi, galatoomi. እሺ ሃኒ። Amma gaafii keessan osoo gaafii qabna jettan baay'ee wanna jettan ni na jettaniirra. Ani gaafii qabaa, warra xiyyaaqee gaafii yoo qabaattan gara gaafiitti ce'a. ከፍ ዝቅ ማለት wallahi gaafii qabaa. እሺ ወጥቶ wallahi gatte. አቤት። Wayyee Ibsishaa nutis thank you so much. Namaan hin lolini. Hin sodaattanii qoyyoo hin lolu. Siifan. Assalaamu alaikum. Nagaa, akkam, fayyaadha? Alhamdulillah. Intini Ibsishaa. Ah. Nagaa. Na sime wallahi rabbumaaf jedhiiti, intini mucaadha islaa intini beente irraa islaamummaa qabate san argite, Abdii Raggaasaa san, Abdii Raggaasaa sanii fi shabakanaa. እሺ Akkasi beektaa, Abdii Raggaasaa sanii mucaa yoo akka wal naa qunnamsiistu barbaada. Beektaa, mucaan kana mucaa abbeeraa kiyyaati, beenxee ta'e jedhe islaamaa. እሺ. Kaza akkanatti ijoolleen beenxeeyyuu shaadaa qabataa jirti jedhee gorsaa beektaa yeroo baay'ee gorsee yeroo baay'ee gorsee Abdii Raggaasaa kana fa'aa fakkeenya fudhadhaaf. Mee bakkuma inni amantiin Islaamaa kun sirrii ta'eetiin gara amantii Islaamaa kana dhufe na nattaa himu wal na qunnamsiisi naan jedhe beektaa yeroo baay'ee asli jalallee seenuu hin galchine beektaa. Abdii Raggaasaa kun kamisi? Kan dhiyoo tana islaamessan. Mucaa dhiyoo Kan muuziqanyaa sammuu. tana shaadaa qabate tokko feemasii dha feemasii ta'e. Daa'ima mucaa tokko qabu tokko. Kuduraalee irraa jaartillee ofirra bira ciibsee taa'u tokko gaafa amantii kee jiraan kee jira. Abdii Raggaasaa kun. Hin beeku wallahi. Mubaarak faallee yoo gaafattetuma intin aslii faallee yoo gaafatte hin beekanii banna akkanaa intini gootu jedhame mucaa abbeeraa kiyyaati beektaa haadhalli qabanii beenxee ta'e beektaa ani masmuuruma minaamna kanaaf ta'e malee waan amantii islaamaatu duraayyuu baratee nama xumuree miti beekte nama rabbiitu qara'ee. Wal dhufeenya akkasii hin qabnu waan dheeroon. Wal naa qunnamsiifta akka inni barsiisu mee innummaan bakkuma amantiin islaamaa kun sirrii ta'ee amantii islaamaatitti dhufe naaf haa ibsu naan jedhe waa'ee amantii beenxee kana barate sirriitti lafa lafaa beektaa mee akkas naa godha daraashii wallaahi amaanaa sitti haa taatu ibsa. Ani hin beeku naman gaafadhame rakkoon hin jiru. Ani namicha wal hin beeynu garuu hin gaafadhaan nama isa beeku gaafadha. Hayyee bakka amaanaa sitti haa taatu. Abshir. Aluu. Assalamu alaikum warahmatullahi. Waalaikum salaam. Ibsa. Nagaan. Fayyaa nagayaa. Jira alhamdulillah. Maa eessarraa ilaalamattee carraa keenya ilaaluuf bar. Eessarraa ilaalaa jirtu carraa. Nageenya iyyuu an ba'uusaa jiru. Hin jira wannoo irra istoorii biyyarra jiraatii. Achiraan argatta laali deemi nama sadii bahe koodii. Bichaa moo Asinaa maal jechuudha? Maa nama meeqaa baharee? Numa dhaqee ilaalee na bee garuu naan galle bakka isaa hamma asii gadi ba'ee ilaaleen ture. Doktor Misuu jedha sii miti kabayeef kabayeef na jagas. Ah, Urjii Asaantii indaa mucaa dhiiraa tokko. Innaa ganaa yoo taale weessaa eenyaa qarra. Ganaa ba'a moo ree akkam ree? Moo bakka dhumeera jechuudha. Kanuma nutti maa. Rabbii. Carraan abbaa 100,000 50,000 20,000 nama sadii baatu. Sadanuu bahee sitti hime kabraa kam ta'e. Si namni immoo isaa kanaan maal ta'u godha rabbi na abaare. Na baaramne abshir bakka hayyee galatooma. Naa nama gubbaan na dawwalaan siif hin jenne bareeddu. Hayyee ta'u yeroo gaarii galatooma. ከፍ ዝቅ ማለት ለእኔ ብርቅ አይደለም። Fimmee silkii takkatti. وإنك لعلى خلق Mana yaadamee itti cime. Fakkiin irraa dhumatee harkaatti galee gadhiifte. Kayixaa sun. Achi barbaadaa turree ni beektaa, arguu hin dandeenye. Amma akka ollaan yeroo ol baatu barbaadee bannaati. Nama hoteela qabus si harkaan badee. Maayit. Nama hoteela qabuttu badee jedheeti. Dur yaa hoteela qabdii achitti. Bishooftutti moo? Ee, Bishooftu hoteela qabdii. Achi obboleessaa wajjin turtee, obboleessaa wal dhabdeetii hoteela jijjiirattee dhagaa. Eshi, Finfinnee deemte. Ee, Finfinnee jiraatti, isin Finfinnee nama turte. Hayyee. Kazaa achi Finfinnee keessattu jiraattu, achitti naannoo sanitti obboleessaa wal dhabdeen booda iddoo jijjiirattee isii yeroo gabadde. Amma almost yeroo Hacaaluun du'e san baddee, akkaawuntii yeroo gaduute amma almost waggaa 2. Kazaa isii egaa barbaadaa turre namni amma kallattii kanaa oduu gara miidiyaa kana ol bahee namni waan garaagaraa beekaa oduu akkasiin barbaadadhe jedhee barbaadeeti. Bakka keessaa naa ergi, rakkoon hin jiru, naas sii maxxansaa Feesbuuka irratti. Follow naa deebisa, ayyee. Haay naan jedhe hiyyeti. Ayyee, follow naa deebisa. Tole. Tamaam goo, rakkoon hin jiru, sheerra godhi, haay jedhi, sii deebisaa. Coomina. Shaamana maaliyoon si beeku naan jedha. Taadaa maftuu nama mina abbaan. Gaa guddinyaa kiyya taatee takka nama sin beekne na beekettaan. Anu sin beeku jedhiin. ቻው በሉ። ቻው በለው፣ ምንድን ነው? ድንቃና ዘውዱ። ቻው በለው። Wallaahi maal dhuftiin rakkisadha. Inni himatu wallaalee zamana. Inni amma duruu distii takkatti shunkurtii jalaa gubeedha dhufee nutti muga miidiyaa irratti. Wallaahi Shunkurti gubatee. Shunkurtii gubatee duruu miidiyaa irratti nutti muga. Wayyoo bakki. Wayi bika ajaa'iba qabdaa. Wallaahi ammatuma kana maraatti argaa miidiyaa irra. Deema, komantii jalatti akkas hin akkasiin jedhe kana anu sin beeku baloo. Ibsaa gaarii qabaa. Waraabaa bira seenuu yaadha. Dargee Joosii waliin taphataa jirti. Taphataatti. Waan bu'aati mana Joosii waliin geemii ajaa'ibaa harkaa ol qabdi. Wallaahi. Wartirree tana si kennu sana harkaa ol qabdi. Taatana rakkisaa uummanni kun. Isiin nama yaasiin nu erge. Nama afuriin jiran dhiise. Mee. Haa taphatanii dhiisaa akka. Haa taphatanii dhiisaa akka. Matuma kana waliin maxxannaan. Sirba sirba muuziqaa sagalee. Turan yaa raga wal bira nun argin. Yaa. Gaafii guddaa siif qaba. Gaafii maalii qaba? Hello, salaam alaikum. Abeet, waalaikum assalaam. Waa ibsi, akkam nagaa? Fayya wallahi, nagaya. Jirta habibi? Jirra, galata isaa. Alhamdulillah. Maali osoon si barreessuu dhugaa qubni na dhukkubee kan maali teeksii biyya tun hin mul'attu moo? Maa ati qoftaan isa nama hedduu barreessaa garamii argina. Ayi, ta'uu si garra akkana gizee ol deemu numaa agarta jeeti. Irra deddeebi'eetiin barreessuu jira harka lamaan. Eshi, maal inni gaafiin kee? Wallaahi gaafiin tiyya hedduu bareedduudha. Hedduudhaasii garuu gabaabseetumaan irraaf xiqqeesseetumaan sitti hima waa xiqqoodhaan namatti himanii. Eeshi. So ani foo irraa xiqqoomaas ta'e obboleessa kiyya tokko brother kiyya tokko achi Paaris deemee so isa wal arguu hin dandeenye eega achi seenee hin Yoo. dawwale amata hedduu achi qotee ture amata 4 moo 5. Amata 4 moo 5? Ee, ati akkas toora san ga'ee na yoo beekte footoo sirriitti ergaa. Eeyyee. Naa barbaadde yeeti. Rakkoon hin jiru taateesh. Achuma jira, Paarisuma jirtaami? Faransaay jiran, Paaris hin jiru. Yoo inni dawwaluun barbaadina. Paaris namni Paaris jiraannaan Faransaay takkuma bara. Liyoon jiran, Paarisii fi katamaa biraati. Ayyaa, maatiin egaa namni amma teekinooloojiidha waan ta'eef hedduu. Yaa, sanuma si jira. Rakkoon hin jiru, naa ergisii lixxafaa. Akka eebbadeen maaltu isa balleesse hoo maal ta'e? Aboo, ni taaribee sila karaa seeraan kute nama harkanii ni taaribe, taaribaan deeme. Taaribaan deeme. Taaribaan deeme. Liibiyaan dhufe. Ee, karaa Liibiyaa kanaan kute. Paaris gahee achumaan callise. Paaris geetuma achumaan callisee ni aggatanii hin beekne mana hidhaa naqammoo faranjiitii.